Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota Nasraatu bakka fayyaa nagaya keessanii jirtu obboleeyyan alhamdulillahi rabbil aalamiin ani fayyaa nagaya kiyya galata rabbi keefkum alhamdulillahi rabbil aalamiin ani bareeda fayyaa nagaya kiyya shufu yaa jamaa wallahi maasha Allah tabaarakallah itti jimmaan keessatti salaatame akka inni itti das nama jedhu wallahi billahi maasha Allah tabaarakallah mee kana caalaa maalumatu nama gammachiisa. Baniin aadam akka kanatti danatii jechuudha wallahi ana baay'ee tokko na dhibee maaliif namni hundi Addis Ababa leekkusan dinqisiifachuuf jira garuu ana baay'ee tokko kan na dhibee yaani ka jimmaa kana wallahi maasha Allah tabaarakallah raayidha ummata kana maasha Allah tabaarakallah akka malee wayii bakka das nameedha ahii keessa dhibu qofa nama aarsa malee yaa rabbi yaa gooftaa koo waggaarraa insha Allah namaas keessa dhaabbatee ummata kanaa waliin salaatu yaa rabbi nu taa'isi wallahi kana caalaa mii maal waan nama gammachiisa mii ilaalaa akkuma namni bakka itti danatee itti bareedee baranallee akkuma kana garuu ka'alanaa kuni maasha Allah tabaarakallah bakka akka malee jechuudha baay'ee tokko nama garrama maatirii ana dhibbe baay'ee tokko ergasii yeroon biyya jiru yaani fakkeenyaaf nuyi ganduma gandi keenya salaan malee akkatti jimmaan ineen salaan maadiri amma wallahi maasha Allah hin tolee hin bareede wantun dinu yaani qaala'insitti ofitti nama yaaddisa malee jireenya biyya keenya keessa wallahi billahi maasha Allah tabaarakallah wanni akka jireenyi kun bakka baay'ee tokko yaani namatti tola mee biyyuma arbaa keessa yaani haka Addis Ababa dhiisaa gayaanii aslanii tokkoffaadhumti jechuudha ani waan idii alana salaatame ka sooshaal miidiyaa kanarratti arge keessaa wanni haga Itoophiyaa ga'u hin jiru akka tokkoffaatti jechuudha maasha Allah tabaarakallah atta arabni hundi dinqisiifatanii bakka kan keenya number 1 dha yaani maasha Allah alhamdulillahi rabbil aalamiin yaa rabbi yaa gooftaa koo galanni keeti ammallee Yemenillee maasha Allah bareeda bas immoo wanni akka Itoophiyaa hin jiru jechuudha mee jimmumaan kana ilaalaa wallahi qubaadhumatti jimmi jechuudha biyyoota arabaa keessaa wanni haga jimmaa kana yaani namni akkatti baay'atee nama gammachiisu yaan viidiyoo man arge tokkollee hin qabu fakkeenyaaf wanni namatti tolamu tokko kan jirantiniiti jira Yemanii san kanumti jiraayyuu haga jimmaa kana hin qabu jechuudha namni illee akkas hin baay'atu bakka wallahi maadiri ana baay'ee tokko na dhibee baay'ee tokkollee na gammachiise inshallah rabbiin nagaadhaan biyya keenyatti nu haa deebisu yaa jamaa wallahi billahi bakka jireenyi biyya keenyaa wanti hundi isaayyuu wallahi isa durii nu itti beeknu sanaa miti wanni hundi nu qayyarameera bareedeera yaa rabbi alhamdulillah rabbiin hundi nagaadhaan akka inni itti nu deebisee jedhu qofittiitti du'aa kadhachuudha malee wallahi yeroo kana akka malee bakka yaani si xiqqaa isa beetaa hituun biyya jiraadhee salaatee maal qaba jechiisa biyya arbaa kanatti maadiri arabni maaliif hin salaannu hin beekuun hin salaatanu jarri wallahi an fakkeenyaa mana kana waggaa meeqaa takka diidaan ta'uma namni qabu hin jiru biyya keenya jimaaniyyuu guyya jimaata iyyuu namni yaani akka maskiida cabee guutee salaata miti maasha Allah garuu jarrabaa kun amma kana yaani daantaatti hin qabanu inni qanu dhiirumti jiraayyuu badaayi diinna qanu yaani tokko malee anna quudhaaf hawwee dadhabee wallahi dheengadda fa'i qaalicha duukaa dhaquu laata qaalittiitti maddee jira qaalittiin keenya guyyaa idii laatee mus biyyoon hin jiraattu eddee dibataa jirti achii dibattee bareeddee dhufti kalas yeroo dhuftee uffata abayyaa masii qofa uffattee jechuudha achumaan mana bira darbinee deemna achi bakka dhaneetti taphataa oolanii dannasaa oolanii akkasitti galla jechuudha wallahi yaa maasha Allah tabaarakallah manni Itoophiyaa wallahi maasha Allah tabaarakallah ala nafaa rabbii dhumti ijuma namaa kana jechuudha ijuma namaa rabbiin nurraa haa qabu malee wanni akka biyya keenyaa nama gammachiisu hin jiru jechuudha maasha Allah tabaarakallah kanan jedhu kan masirii tokko na dhibe malee maaluma taane silaa jarri immoo wallahi billahi yani ma arfi yani ummanni akka godhatu yani beeka akka safaaxan ta'ee akiid immoo dhugumatti yani hiddii sana akkasitti salaatan ta'ee Allahu aalim maadiri
كيف يعني أكجرت صلاة والله بالله ما أدري نمني أكمت يعني dubartiin dhiirri wal makatanii salaatuu ammallee yaani inni tokko salaataa namni gurguddaan kun dhadhaabatee kolfu kuniin sawwaraa wallahi maadiri akkam akka jirri baay'ee tokko yaani mataa nu cabsanii jirri manjari masirii sun jechuudha maaliif akka jirri akka godhan Allahu aalim ni kaanii yaani jawaala akkatti qabatanii viidiyoo godhatanii yaani sa'aatii salaatamu inni kaan immoo kaan lachitti fa'aa uffata qayyaratti jechuudha ofirraa baastee subhaanallah kaan immoo ammallee gara sanatti achi deebitee qiblaalee gara tokkotti deebi'anii seeraan hin salaan akka kana dhiiraa wal bira dhaabbatanii walitti rigataa salaatan keef yaani akkasitti akkamitti salaataa awwal marraa dhaladhee addunyaa kanarra dhufe jechuudha wallaahi ka masirii kana arge ka akkasitti dhiirniif durbii gun wal qixxeeffatee wajjiniin salaatu kan akkamitti qoyyaa namni akkamitti namni kana gorsu dhibee akkamitti ulamaan dhibee nama dila sana keessaa maatirii sayyuun kun viidiyoo waraabamaa sooshaal miidiyaa kana irratti gadi buufamaa jechuun akkamitti jiratti dhaga'amu dhabeenyaan akka kana wallaahi safaaxaa godhanii salaata rabbii keessa akka kana akka waan xabaa dhaqanii wayitii yaanii kan jira wallahi baay'ee tokko na dhibeeni maalumaafuu keenya maasha Allah tabaarakallaa alhamdulillahi rabbil aalamiin ammallee rabbiin kana caalaa wallahi dabalee waan hundaan iyyuu biyya keenya ol nu fuudhee nullee nama nagaadhaan biyya keenyatti galee biyya keenya keessatti akka kana gammachuu kana maatii ofiitii waliin qooddatu rabbiin nu haa taasisu nu asuma teenyee rabbi nutti fuudhee suuraadhuma laalle ayii jechuudha sila wallahi laazim rabbiin ayii kana keessaa yoo nu baasan jedheen yoo namni wal fuudhes ayii jenna suuraa laalle bakka yaani yoo gadda ta'es yoo gammachuu ta'es asuma teenyee ayii jenna rabbiin inshaallah wallahi biyya keenyatti nagaadhaan nu deebisee nama akka kanatti maatii ofiitii waliin gammadee salaatatu rabbiin nu haa taasisu wallahi hidii kana du'ee badee yeroo biyyaa jechuudha yoo akkam ta'een oolu biyyaatti yaani namti hidii oolu jira amma naannoo keenyatti akka argeen beeku yaani nama hidii oolu yoo akkam atta namni dhukkubsataa illee jechuudha guyyaa gaafa sanaa cinqamee dhiqatee maal jedhee sayyuu subii qorrasa wallaahi namni biyya keenyaa jechuudha rabbiin sodaachuu irratti bakka yaani salaata irrattis ta'ee yeroo kamiiniyyuu mee hubadhaa ilaalaa wallaahi wanni akka nama biyya keenyaa ga'u hin jiru wama rabbiin akka kan nu godheef wallaallee malee tarii rabbiin yaani maadire uma tokkoof yaani uma wayitiif rabbiin akkana godha rabbiin waan baduun godhu kanumaaf malee wallaahi namni akka biyya keenyaa kana maashaallah tabaarakallaa waan akkanaa irratti salaata irrattis ta'e amma fakkeenyaa yeroo jimaa biyya keenyaa maskiinni kun hin ga'u jechuudha guyyaa maskiinni hanqatee jennaan akka sanaa namni alatti salaatee gadu jira ammallee yeroo iidii immoo gaamee kunoo isa kanaa ija keessaniin argaa jirtu namni hatta dhukkubsataan illee jechuudha bishaan qabbanaa'aa qorraa sana ganama subii ka'ee ofirra naqatee dhiqatee jechuudha bishaan qorreetu sana dhiqata aramni kun wallaahi maadiriyaa wallaahi rabbi akka jirre rabbiin itti jira kanatti gaafatu na dhibaana maa arfe wallaahi sodaadhaa akka waan giyyaa ho'itti maaliif beektaa yaani rabbiin nimaa kana waan hunda isaatti oolee bakka wanti rabbiin irraa hir'iseen jiru alhamdulillahi rabbil aalamiin fayyaa qabanii ganama subii kaatee bishaan dhiqachuullee sin dabbaruu bishaan qabbanaa jira yoo fixachuun bishaan dhiqattee deemtaa wama tokko jechuudha ammallee nyaata hojjechuudhaaf naaminiidha nyaanni akka keenyaa kana kaatee olee leelfutee irra keessee nyaata sa'aatii dheeraa hojjenna yaani fakkeenyaaf biyya keenyatti nyaanni keenyaaf nyaanni arabaa baay'ee tokko waladda ka arbaa kana biyya kanatti nyaanni daqiiqaa muraasa asitti fudhata yaani garuu biyya keenyatti sa'aatii dheeraadhaaf nyaatuma hojjechuun sa'aatii dheeraa asitti fudhata kanuma keessaa jechuudha dubartiillee dadhabeen jettu qorreen jettu bishaan qorraa subii sana akkasatti nama muru sana jechuudha wallaahi hatta yeroo idii kana irroo bagaa yeroo hunda yoo yaadattan ta'eef isuma akkana roobuu keessaa bakka bishaan kana dhiqatanii ka'anii deemanii salaata rabbii salaatanii jechuudha akkasitti wallaahi shaashaa jedha asiyoo inni kaan hedduudhaa beera faadhasi wallaahi laadindaan to'an qabanu jara rabaa kun takka takka nama aarsanii inni kaan immoo bakka jarri hidiin jira
dibatanii uffata qayyaratanii babbareedanii wal bira dhaqanii daansii dandeessanii nyaatanii dhuguu bas kana malee wanna biraarraa amma kana yaa'anii maatiri daantaan godhanu wallahi rabbii qajeelchu uummata keenya kanaa rabbii dhumti guddisee waan hunda isaatiin ol nu fuudhee jechuudha wallahi maasha Allah biyyi keenya ijoo abbaan ilaa ni maa rabbii wallaaluudhumaa fi bakka namni tokko yaani badii biyyaa malee biyya cabee biyya kanaa minaamin jechuu malee gaarummaa samaa dirii itti mul'atu yaani garuu biyyi keenya wallahi maasha Allah tabaarakallah wanni akka biyya keenyaa kana jijjiiramaartu hin jirtu keenya akka ajaa'ibaa jechuudha waan hundaan iyyuu misoomaan illee ta'ee bakka yaani wallahi maasha Allah idiyaallaa kana arabni akka sanaan bakka baay'ee tokko dinqisiifatanii akka maal ijarrillee irraa dubbachuu jiranii akkasii wallahi alhamdulillahi rabbil aalamiin kana dura yaani akka kanaa miti yaani dhugaa dubbachuudhaaf wanni hundinuyyuu baay'ee tokko booda kana yaani baay'ee tokko namatti tola akkasii obboleeyyanii baga gammaddanii mabruuk isiniin jedhagaa namni musliimaa ta'e namni kana irratti hin gammanne hin jiru waan ta'eef